Oolmayaa miidhagaa, oolmayaa mana Rabbii keessa guyyaa barakaa qabu, guyyaa Jumu'aadhaa, sa'aatii barakeeffamtuu, sa'aa asriidhatiin mana Rabbii keessa Rabbii waliin nu qabeef galanni Rabbiif haa ga'u. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Insha Allah hara hundaanuu haqa qalbiin qabdus, haqa lubbuun keenya qabdus guutaa, haqa ruuhiin keenya nurraa barbaadus gurraan dhaggeeffachaa, insha Allah madaala maa hundaa'uu eegaa akkasitti deemuun nu barbaachisa, insha Allah. Kanaaf gaa guyyaan har'aan tanaa guyyaa eebbaa barattoota Jam'aa Masgiid, miseensa Jam'aa Masgiid Toobaa, asitti barumsa isaanii moggatti diin barachuu fi barsiisuu irratti hirmaachuudhaan Masgida Toobaa humna baasa. Wanni nuti beekuu qabnu, ilmi namaa hundinuu jireenya tasgabbaayaa, jireenya raahaa jiraachuu fedha. Namuu jireenya bareedaa jiraachuu fedha. Garuu immoo jireenyi bareedan sun eessa akka jiru irratti hubannaa namaatti wal dhaba malee. Jireenya raahaadhaa, jireenyi tasgabbaayaa, haara fudhattiinsaa kan hiraarii fi gadadoo adda addaatiin hin guutamin, jireenyi raahaadhaa bakki inni jiru diin Rabbii keessa. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Maaliifii kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala aayata isaa keessatti illee dubbatee nu mirkaneessa. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة يا رب سبحانه وتعالى. Namni Rabbii isatti erga amanee dalagaa gaarii dalagee, jireenya addunyaa keessatti illee jireenya tasgabbaayaa, jireenya raahaadhaa, jireenya gammachuudhaa, jireenya bashannanaa jiraataa nuun jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Ilmi namaa kun jireenya lama jiraata. Jireenya har'a addunyaa gubbaa jiraatuu fi jireenya seenan isaa jiraatu jiraatu. Fakkeenya barraan tana yoonii fi Mus'ab bin Umeyrii fudhanne, Mus'ab bin Umeyrii. Mus'ab bin Umeyrii namni jedhamu nama shabaabaa, nama dardaraa, ijoollee amma lafaa ol kaatu. Kan jireenya bareedaa jiraataa ture. Jireenya gartee haati isaa ol fuffuutee waan inni fedhu hunda gootee fi jireenyaaf waan isa barbaachisu hunda godhamee fi namoota jireenya kanarratti lafaa ol ka'e. Garuu ammoo jireenyi gadadoo hin qabne, kan gadda of keessaa hin qabne, jireenya Rabbiif jiraatan, jireenya diin Rabbiitii wajjin jiraatan jedhee filatee, jireenya yeroo san haati isaa isa jiraachisu san jalaa bahee jireenya diinii wajjin rakkataa jiraatu jiraata. Har'a Mus'ab bin Umeyr yoo jedhan namni san beekne jira. Osoo gaafa san jireenya raahaadhaa haati isaa isaaf filte san filatee sanirra kaduu taate, har'a Mus'ab bin Umeyr nama maqaa dhahu jiru. Har'a bakki inni jiru silaas. Mus'ab bin Umeyr har'aan tana fi bahbuuhatin min aljanna, caffee jannataa keessa jira Mus'ab bin Umeyr. Ergamaa Rabbiitu alayhi salaatu wasalaam ragaa ba'e. Mus'ab bin Umeyr gaafa addunyaa tana gubbaadhaa deemu kafana ittiin kafanamullee hin arganne. Muka irra caccabsaniif mukaa wajjin laatii dhaqan. Laakiin jireenya bareedaa jiraatu jira amma, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Osoo gaafas jireenya bareedaa haadha abbaan isaaf filan san filatee sanirra akka deemu taate, jireenya gabaabaa jiraate har'a waan inni keessa jiru. Har'a waan bakka Waliid bin Mughiiraa faa jira, bakka Abii Lahab faa jiran illee hinaan dhugoomsanaa bar, maaliif bareedama isaanirra gaadee jira jechuudha. Kanaaf asumaan barattoota keenya kan ni beeyna, maatiin keenya jireenyi bareedan kam akka ta'e, barumsa maallaqa qabu, barumsa mindaa qabu, barumsa ittiin jireenya bareedaa ittiin jiraattu jedhaniiti haa ilmaan isaaniitiif jireenya addunyaa lafa filan. Nama hedduu jira haa gandii osoo inni Quraanaan haffata jechuu barbaadu, lakkii nuti maallaqa, barumsa maallaqa qabu barbaannaa jedhanii ni kan dhorkan hedduu jira. Kanaaf duba jireenya keenya bareedan, insha Allah, jireenya kanaaf jireenya raahaa jiraatu jira. Osuma qaaccaa kana dandeenyu, osuma bakka. Mana Rabbii kana gahee keenya raahaa keessa jira. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Kanaaf asumaa wanni jamaa keenya hunda, warra har'a eebbifamus ta'e warra karaa jiru hunda, warri dhaabnu, jireenyi bareedan, jireenyi raahaan isaa gista kan namarraa hin galle, jireenya diin Rabbi irra jiraatanii, Rabbiif ajajamanii, ajaja Rabbii fudhatanii jiraatan waan ta'eef, bakka deemtan maratti inshaallah hadaraa diin Rabbii isin wajjin haa jiraatu. Diin Rabbiitiif jiraadha, diin Rabbi irra jiraadha, diin Rabbi irra du'aadha. Akka haala saniin hayaanni bareedan itti nuufan isin jaa. Baarakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.